بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa tokkocha qofaan yakka guyyaa 720 olii ka Rabbi namaa araaramu dhageesse, guyyaa tokko qofa keessatti ummata dhiiraa fi dubartii, jinnii fi ilma namaa irraa lakkoofsa isaa Rabbi qofti dhaqqabu ka ibidda jahannamirraa tikeetii nagaa baatanii jirtan jedhamu isaanii kennamu dhageesse. Innahu guyyaan sun guyyaa rahmanni rahmaan gadi roobu, guyyaa qalbiin dhiqamtu, guyyaa sadarkaan namaa ol siqu, guyyaa namni ma'siyaa akka gaafa dhalate haati garaa isa deessee lafa keessu qulqullaa'ee deebi'u. Guyyaan sun guyyaa kennamni ilaahii warra iddoo sanitti argamuu fi warra bakka biraa jirullee ammamu hunda isaanii itti gadi dhangala'u. Kurratan ardiyya, dacheen ardiitun guyyaa san rahmanni Rabbii itti gad dhangala'a. Innahu taaju dunyaa, koofiya yookiin taaja addunyaa ka jedhamu sayyida guyyoota 360, guyyaa guddicha kan moggaasni isaa lafaa fi gaara, mukaa fi dhakaa dikee bakka san jirurraa isaa kenname. Makkatal Mukarramaa Masjid al-Haram irraa kiiloomeetira 22 deemtee Waadi Curana bakka jedhamutti, ala xariiqi Xaa'if, karaa Xaa'if gubbattetti dhufta. Sharq Makkatal Mukarrama, baha Makkatal Mukarramatti tan argamtu, lafa gabaabduu kallattii hundaan kiiloomeetirii muraasa taati. Seenaa fi kabajaa fi darajaa guddicha addunyaa keessaa qabdu, innahaa jabalu Arafa, innahu yawmu Arafa. Guyyaan kun guyyaa Arafaati. Bakki sun bakka Arafaati. Arafa wanni jedhameef iddoo gosootni Arabaa osoo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam addunyaa tanatti dhufanii nuura guddicha addunyatti hin qabsiisin dura, jaahiliyyaa durii keessatti Arabni dhuftee achitti wal bartu bakka Arafaati, bakka namni yatacaaraf, tatacaarafu alqabaa'il, iddoo gosti adda addaa ibiddaa fi jilba isii, gosaa fi balbala isii itti wal bartu. Haadaa asaxu qawli alculamaa. Jechoota baay'ee maaliif bakki sun Arafaa jedhamee ulamaa'ni hedduun tarreesse keessaa irra saxiixni ulamaa islaamaa hedduun dubbatu isa kana. Gariin ulamaa gaafa Aadam alayhi salaam, abul bashariyya, abbaan ilma namaa, ardii tanatti gad darbamu Hinditti bu'ee, garuu Hawwaan Jiddatti buutee, bakki jarri lamaa walitti dhufanii wal hubatan, wal baratan, wal argan bakka Arafa jedhamu san warri jedhullee jira. Kun laa sihhata lahu في الكتاب ولا في السنة، ليس له سند متصل صحيح. Sanadni oduun seera isii guuttattee ittiin qulqullooftuun guuttanne. Kanaafuu irra filamaan jechaa ragaa hedduu fi seenaa jajjabaan kan lafa jiru, bakki sun sababni Arafa wal baruu, wal beekuu, wal hubatuu jedhamuun itti moggaafame, gadaa duraanii gosootni Arabaa tan Hijaaziin naannoo Yamanii, iddoo Bahrainii, Hajar, Omaan, Najdirraa, iddoo adda addarraa dhuftee itti wal bartuun Arafa jedhame. Guyyaan Arafaa guyyaa guddicha. Sadarkaawwan gurguddaa guyyaa san malee guyyoota biroo keessatti gonkuma hin argamnetu isa keessa jira. San keessaa inni jalqabaaf inni guddichi hangafni guyyaa hajjiin arkaana islaamaa keessaa shanaffaan itti mirkanaa guyyaa Arafaa qofa keessatti argama. قال سيدي وسيدكم رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي محمد waan jedhan: الحج عرفة. حج ma jechuunu عرفة ma dhaabbatu jedha رسول صلى الله عليه وسلم. وهو ركن عظيم من أركان الحج. أركان حجii gurguddaa keessaa guddichi Arafatti argamuudha. Namni Arafa hin dhaabbatin hajjiin isaa zeeroodha. Kun sadarkaa guyyoota Arafaa keessaa كربي سبحانه وتعالى الذي فاضل بين الزمان والمكان، gooftichi iddoo fi zamanaa fi namaa fi ardii fi samii jannata illee Waan uume keessaa wal caalchise Arafaadhaa kenne keessaa tokko guyyaan hajjii guddichi guyyaa Arafaa ta'uudha. Iddoon sun iddoo guyyaa qiyaamaa fakkaatu. Guyyaan Arafaa guyyaa qiyaamaa fakkaata. Ibn al-Jawzii rahmatullahi alayhi kitaaba isaa Sayd al-Khaaxir keessatti hajjiin guyyaan Arafaa guyyaa qiyaamaa fakkaata jedhe. Kharaja annaasu min buyuutihim. Ilmi namaa mana isaa keessaa bahee akkuma namni gaafa guyyaa qiyaamaa qabrii keessaa bahu. Namni hundi uffata gosa tokkoo ka'annahu labisa alkafan akka waan uffata kafana qabrii ittiin qabbarame uffatee yookiin gaafa awwaalamu uffatu uffanni isaa uffata warri qabrii uffatu akka janaazaan dhiqamtu dhiqatee uffata kafana janaazaan uffattu uffatee hariiroo diinagdee lafa kaa'ee ta angoo lafa kaa'ee ta gosummaa sabummaa ta dhiigaa ta biyyoomaa ta siyaasaa hunda lafa kaa'ee hunaak رابطة واحدة تربط بين البشرية في أرض عرفة. هذا تكقفة هريرو تكقفة إلمنا ما هند قيا سولهنا وهي رابطة العقيدة والتوحيد. لأنه هذا تكتش إلهي حبل الله المتين سنقفة إلمنا ما ولهنا بقياسا قياك يا مالي gatiin mallaqaan sadarkaa walii kennu siyaasaadhaan angoodhaan beekamtiin beekumsaa walii kennu hundi ni dhaama. Guyyaa taqwaan rabbii qofti nama baasu. خطب عمر بن عبد العزيز يوم عرفة في عرفة. عمر بن عبد العزيز قدا إسا كيسا guyyaa tokko hajjii godhee Arafatti khutbaa godhe jedhan dhaamsa jabaa lafee qabu dhuka qabu ummataa dabarse. يا معشر المسلمين يا ور مسلم توتا جرى ربي أرقتني قويا كان أصلاب التنجلي عمر بن عبد العزيز خطبة إني قلت مسجد نميرة لقد أمضيتم رحالكم يا بيكي سند لبسيفتني لفتن قال يا بتني هر يا بتني فرد يا بتني قانق يا بتني لففقر رأفن إرقى جي جبن إساني دلبي دلبسيفتني لفتن جي جبك يسن uffata keessanillee moofsitanii as jirtan. Namni har'a dura bu'e tokkoffaa bahe jedhamu nama dursee Arafaa dhufe ka geejjibni isaa humna qabaaf jarjarsee gulufee Arafaa dhufe osoo hin taane ka tokkoffaa bahe nama rabbi har'a isaa araarame tokkoffaa bahe jedhe Umar bin Abdul Aziz guyyaa Arafaa. Abdullah Mubaarak rahimahullahu rahmatan waasi'a ذلك الشامخ ذلك الجبل جبل العلم والإيمان والزهد عبد الله مبارك من أتباع التابعين رحمه الله رحمة واسعة. قيا عرفة أتيت سفيان الثوري عشية يوم عرفة سافيا إرقى سلاني أصري أتشي دبري أدون قد جابا بته قار عرفة بريء أفو سفيان الثوري جلبي فتيه إمام قد نقجل قيا سنحرك ساقر سبيع القبيل سفيان الثوري دبرت إيرس وروني قتي ربي بيكو قتي دين الإسلام بيكو دبري ورسني ربي نهتاسسو عبد الله مبارك رفيق يا عرفة سفيان الثوري ساجل بفتئ من من قد نقورجي وقلت له اتقسك أساسي يا سفيان إر فكتان نما نمني يادا فكت في يادا قديك أبو يا كان إين يمينا هيمي جنان كان قلنا لا لي يا ابن المبارك قيا كان إر فكتان إر قد أنا في قد إنما نما رحمة رحمن ويا هرقد جيجو كان كيسا ربنا أن أرى رمجري يا عدو الله أكبر دبين كن دبي لا فامتي ويا أرفا ويا رحمن رحمن قد يروب قلبي قبوفت توبته في قلبي جنة السين في قبوفت قلبي طرفت قبوفت إكتشف قبوفت يو اسم بلبلة جلابنت ويا سنقد جيجا رحمن رحمن ويا وقد جاء في صحيح مسلم عن أبي محمد سعيد بن المسيب بن حزن المخزومي القرشي رحمه الله رحمة واسعة، هو من أحد تلامذة عائشة رضي الله عنها. حدث عن عائشة، عائشة الرأوديسي، عائشة النبي محمد يقول يا أجهجت يا Gammachuu gurra sagalee Nabi Muhammad dhagahe sallallahu alaihi wasallam. Gurra kiyyaan Nabi Muhammadiin dhagahe ka Rasuulli Rabbi maal jedhan? ما من يوم أكثر من أن يعتق الله عبيدا أو عبدا من النار من يوم عرفة. Guyyaan tokko hin jiru jedha Rasuulli Rabbi. Irra guyyaa Arafaa irra ka Rabbi ilma namaa hedduu ibidda jahannam irraa bitu. Guyyaa Arafaa irra hin jiru jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Hattaa guyyoota 30 Ramadaana keessa jirtu guutuu guyyaa Arafaatu caala. Li'annahu guyyaan tokko hin jiru jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa Rabbi ilma namaa ibidda jahannam irraa bitu ka guyyaa Arafaa irra caalee hin jiru jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وإنه لا يدنو عشية يوم عرفة من أهل الموقف. ورأت جرت ربين قياسا قد إهاته. وقد روى البزار والحاكم وابن حبان بسند رفعوه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم: ربي ينزل إلى سماء الدنيا يوم عرفة. ربين قيا عرفة قرى سمي الدنيا تقبوها. قيوتا إبسده في جهة منسن هل كان قبوها ربي؟ قروا قيا عرفة قيا ما أدين قبوها. وإنه لا يدنو. رواياتنا روايات سنين فسر علماء يهدون ينزل ويهبط إلى سماء الدنيا قرى سمي الدنيا تقدبوا ربي. فيقول ملائكة سماوات جرني وانجلون: هؤلاء قبروني كن أتوني شعثا غبرا من لساني أوارا داراء أكاهي رفنسي إساني فاقهي لففقو ديمني ما أراد هؤلاء جركم مال بربادا إبدك يا أرجانين سداتني أفمو جنتك يا أرجاني كجلا أفمو اشهدوا ملائكتي يا ملائكاتي يا رجانا بيا أني قد غفرت لهم. إسان دايو أرارم إجل ربي ويا أرارماتي. بلال بن رباح ويا عرفانا بمحمد صلى الله عليه وسلم قال إساني القصواء تجرمت لقامك أبتين أبتا. رسول ربي صلى الله عليه وسلم قبا إساني دلقمتتن أدو جلائت أكتن ويتأدون أتشدبدي نمرت صلاة ظهري في عصري جمعا وقصرا صلاتني ثم ارتحلت له القصواء. قال إساني في أمتي أبتني قار عرفا بر النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويتأدون قد وكاتي رسول بلال وامني يا بلال كنت رسولي يا عرفة يا بلال قصت لي الناس نما نجعل إسيسي واتهما جل رسولي بلال أتشفيجي قرن فيجي ويا سنما كوما إبة تكو في كوما كل أفر يوكين كوما إبة تكو قرن كوما دقدمي أفر سحبان أتشتر كمان المنا ما نجعل إسيسي جل رسول ربي صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل آنفا المنا ما نجعل إسي ويترابه رسول ربي سكلي الفورا عباس فأقاف النبي محمد جلا كسكلي دبرس والروت سكلي قبل يو إسان تكدبة كون قرنا للبا جابر بن عبد الله قال قبابة هي نبي محمد بن الأبد يو أن قرنا لالو خلقي لكوفس إساء إلهي مالي هن أكبن إلهي أرجيجني قرنا التلي بتهمير إساني ولالو إلمنا ما بحر فكاتي إلا فقوتي نبي محمد oduu gammachuu haga guyyaa qiyaamaatti namni isaanitti amane qalbiin karaa isaanii irra buute hundi gammadu guyyaa kana jedha rasuulli. Maal jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ataanii Jibriilu aanifa. Jibriil reeftana natti dhufee waan naan jedhe. Yaa Muhammad, ani warra Arafaa kana dhufe hundaa araarame. Araarama kiyya isaanitti dhangalaase jedhee Jibriil reeftana na gammachiise jedha rasuulli. Achumaa namni wahii sahaabaa keessa yaa Rasuulallah alanaa khaassa araaramni gammachuun badhaasni guddaan kun nu qofaaf kennamamoo warra sahaabaa baana moo warra si booda dhufan ilaa yawmil qiyaama haga guyyaa qiyaamaatti jennaan isiniifillee warra isin booda dhufu haga guyyaa qiyaamaatittillee rabbi araarama nama arafaa dhufe rabbi isa araarame. Allahu akbar. Hadiisa sahiha keessa rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan. Guyyaa Arafaa rabbi gadi dhiyaata jedhan. Warra Arafaa kanaan malaa'ikoota samaawaata guutanitti dhaadata. Gabroonni kun maal arganii dhufan jedhee gaafata malaa'ikaa osomaa beeku. Ragaa naa tayaa an hunda isaaniitu araarame jedha rabbi. Ibnu Abdilbar tamhiidiin keessatti waan dubbate. Ummata tokko dhaadachuu dura isaanii araaramee ma'siyaa irraa dhiqu malee isaaniin dhaadatuun hin ta'u jedha. Hin malu. Ummata ma'siyaa qabu, ummata badiin irra jirtu, ummata ma'siyaadhaan xuraa'een Rabbiin dhaadatu. Isaaniin dhaadatu jechuun Rabbi isaanii araarame jechuudha. Kun immoo haga guyyaa qiyaamaatti warra achi dhufee qabeenya halaalaatiin qalbii qulqulluun riyaa'aa fi agarsiifannaa malee achi dhaabatee Rabbi araarama kanan kenna. Rabbi warra san keessa nu haa galchu. Warri Arafaa hin dhufin, dachii Arafaa sanitti hin argamin, ka guyyoota guyyaa Arafaa keessatti argamu badhaasota gurguddaa Rabbi qopheesse, ibidda jahannamirraa bilisa bahuun warra Arafaa qofaa fi miti, lijamii'i sukkaani ahli al-ard, qubattoota dachee hunda baha, qubattoota dachee hunda ilaallata badhaasni kun. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam su'ila an sawmi yawmi Arafaa, sooma guyyaa Arafaarraa Nabi Muhammadiin mindaan isaa waan akkami yaa nabiyyii keenya jedhanii Rasuula Rabbii gaafatte sahabaan. Guyyaa Arafaa yoo soomne ajrii akkam arganna jennaan, yukaffiru sanata almaadiya walmuqbila, yakka waggaa dabarteetii fi yakka waggaa dhuftuullee Rabbiin guyyaa kana soomuudhaan ilma namaarraa dhiqa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ma'siyaan kun toobaa wajjiin ma'siyaa xixiqqoo fi gurguddoo hunda ammata. Ma'siyaa gurguddoo irraa toobattee qulqullooftee irraa buqqaatee akka ittiin deebine jala sarartee murteessinaan guyyaa kana ma'siyaa gurguddaawwan dabarsite ka waggaa dabreetii fi waggaa dhufuu bakka takka Rabbi sirraa dhiqa. Kuni badhaasa qubattoota ardii nama laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jedhee karaa faana sayyida ilma namaa bu'e faana bahe hunda ilaallata. Guyyaan Arafaa guyyaa nama isatti amane gammachuu akkuma tahu guyyaa Ibliis rifatullee. Hadiisa keessatti Rasuula Rabbii irraa ka dhufe sallallahu alayhi wasallam, ما رؤي الشيطان في يوم أصغر ولا أحقر ولا أذل من يوم عرفة. شيطاني تكامل أتيهم بيكو جدا hanga guyyaa Arafaa keessa xiqqaatee salphatee qaanfatu gadi cabu hamileen isaa daaraa ta'u irra jira Rasuulli. Waan haga guyyaa Arafaa keessatti hamileen isaa cabu xiqqaatee salphatee wanni inni duraan dalage harkaa diigamu guyyaa Arafaa irra hin jiru yoo guyyaa Badrii ta'e malee jedhan. Maaliif guyyaa Badrii Jibriilii malaa'ikota 5,000 samirraa gad bu'anii Jibriil akka birgeediititti garanaa garana qoodu arge guyyaa san rifate jedhan. Guyyaa Arafaatii fi guyyaa Badriiti guyyaa Ibliis rifate. Li'annahu sababni mana ma'asiyaa guddicha, masaraa ma'asiyaa guddicha dhakaa adda addaatiin inni ijaaree tuulee qalbii namaa irraa qabu guyyaan irraa diigamu guyyaa Arafaati. Kanaaf guyyaan kun guyyaa salphina Ibliisi, guyyaa salphina shayaaxiinaa fi jinni jallattuutii ilma namaa jallataati. Kun badhaasa guddicha Rabbii guyyaa Arafaa keessa kaa'e. Sadarkaa guyyoonni Arafaa qaban keessaa tokko ammas guyyaan Arafaa guyyaa Rabbiin diin al-Islaamiin ahkaama guddicha itti guute. جاء يهودي إلى سيدي عمر بن الخطاب رضي الله عنه. يهودي tokko عمر بن الخطاب bira dhufee, يا عمر يا أمير المؤمنين jedheen. Aayaa takkatu jira ta Rabbiin isinii buuse, nuti osoo aayaan sun nurratti buute warra Yahudaa silaa guyyaa san guyyaa ciidaa godhanna jedheen. Umar aayaan sun tami jedhee gaafannaan, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Har'a diin keessan isinii guute, ni'maa kiyya qananii kiyya ka addunyaa aakiraa isinitti dhangalaase, aayaa jettu santu osoo nu warra Yahudaa irratti buute guyyaa san guyyaa ayyaanaa godhanna jedheen. Jennaan Umar ibn Khattaab dhagahi jedhee, yaa Yahudicha, nuti ni beeyna jedheen guyyaan sun guyyaa kam akka tahe, yeroo san Nabi Muhammad eessa akka dhaabbataa jiran nuti ni beeyna jedheen. Guyyaan sun dhagahi guyyaa Arafaati, guyyaa aayaan tun buutu. Nabi Muhammad Arafaa dhaabbatan sunuu guyyaa Jumcaati jedheen. Kabajni guddinni guyyaa Arafaatii ol Rabbi kenne sadarkaa kanaa ol hin jiru jechuudha Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu wa ardaah. Guyyaan Arafaa guyyaa du'aa'iiti. Guyyaa du'aa'ii keessa namaa qeebalamtu. Guyyaan Arafaa guyyaa hamilee teeta cabde akka Rabbi sii tolchu. Yaada kee kakkottoonfate akka Rabbi sii diriirsu. Imimmaan zulmii fi gantummaa meeqaatama sirra dalage akka guyyaa Rabbi sirraa haqu. Karooraa fi haajaa hedduu ati qindeeffattee lafaa qabdu Rabbi fiixa sii baasu. Dhukkuba qalbii, dhukkuba qabrii, dhukkuba qaamaa, rakkina ardiitii fi rakkina samiita addunyaa aakiraa hunda Rabbi sirraa hiiku guyyaa Arafaati. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول ربي أكن جدا خير الدعاء دعاء يوم عرفة وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إر في لمان كأن إر في لمان وروانا إر في لمان دعائي دعائي قيا عرفاتي الرسول صلى الله عليه وسلم. إر جالان جتشوتا أنا في أبولي وانتي يتندر دبرت أنبيوت الراجت جتشا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كلمة التوحيد جتشا توحيدا كان دقد إبليس تشبسو كان هميلي ورا أكوبا شركي بعد له شاوري معصية قلبي رتك وبتديك إيه كل كل كلمة التوحيد كيسير أف أرضي في سمين إجارمتي كجنة في جنني كوب إفمي كيسير أف سيفين قول إسيك ساموك باتي كان قتين إيرا قتين إيغا قتين لبو إتي أنقلا فمي كلمة لا إله إلا الله تنا إر في لمن دعائي يروج الرسول ربي أكا أولمعني لفكأنتي دعائي كأتم هاجا إتي بربادمو هند إلى لتجدا سلف دران دبران كيس عالمي توكو أكي جدي أني وان هاجاك أبو قيا عرفاتي فألكاها جدي يرو قيان عرفات ربي كيتي قدي أفيل وان هاجا مسن هند كد والله جدك كتئ وصو وقان عرفات آنون دفن وان كد هند ربي الرأرقات جدي كانوا يدخرون الدعاء ليوم عرفة قيا عرفاتي في دعائي الكوسن كوسني قدي أفن قيا عرفة يا قوة يا نما أف ولالي يا نما قيا كان دقتي يا نما قيانكم قيا إسابرتي قيا تكافي قيوتا بروتي والمدال جسي كقيانكم إسابرتي قيا نما قريب رتي قيا معيدة في قباه فتبتتشو منو كيسا في قوق أفان لum نياتا دلقو إتو ديما في هلتشافي أيواتي قبئ سوق أفان دبرتي جلا دبر لا قيانكم قيا ذكريتي iccitiin guyyaa kan ittiin milkaa'an tokkoffaan sooma guyyaa Arafaati. Namni muslimaa tahee ka jannata barbaadu sooma waajibaallee tahuu haa baatu sooma sunnaati kan guyyaa kana keessa Rabbi ibidda jahannamirraa nu bitu. Guyyaa kana maal jettee of jala dabarsita? Guyyaa rahmanni rahmaan akka rooba samiititti gadi jigu qalbii teete akka gammoojjitti dhukkooytee dhoqqooyte itti roobee biqilchee daraarsee qaama kee keessa hundaan daraaraan imaanaa bahu. Guyyaa kan of jalaa dabarsitaa guyyaan Arafaa saamunaa qalbiiti shaaworii dambiiti. Guyyaan Arafaa carraa baabura guddicha dhufee mu'mintoonni warri toobatee farramee seeni hundi seenee jannatul firdoosi bu. Guyyaan Arafaa guyyaa rahmata rahmaan bakka qalbiin dheebotte laga imaanaa laga rahmataa buutee dheebuu baatu. Guyyaa kana subhii isaarraa qabi salaata jamaa'aa dhikrii qur'aana guyyaa san qara'uu مأسيا إجا قدي أبتو. كان الفضل بن عباس رديف رسول الله صلى الله عليه وسلم. فضل بن عباس نبي محمد دوبا أنت إيديما وصو ديما هنتلا تكاول الأفن انتلي شبابا فكاتي إن اللي شبابا رسول دوبا كانت انتلا فولك يا سلالة فضل رسول ربي فول إسا قرانا إيدي بس أنكين انتلا اللال يو إني قرانا اللال وقرانا اندي بس الرسول مش أن دوبا أنت نبي محمد دوبا أنت رسول كانت روق الرسول صلى الله عليه وسلم. Sababni guyyaan kun guyyaa ma'asiyaa takka yoo dalaydee khayrii hedduu si harkaa hijaabu si harkaa dhahu guyyaa ija kee arraba kee afaan kee harka kee hattaa fikiraa sammuu kee keessaa hunda qindeessitee karaa rabbii keessa buuftu. Gaafa kana qalbiin kee ka iimaana dheebote laga toobaa bu'ee dhugee dheebuu baha. Ma'siyaan kee kan vaayirasiin sirratti wal gahe hayxuun qulqulleessituun qulqulleessan guyyaa kan asii ta'a. Ma'siyaa waggaa dabarte qofaafii miti. Inumaa ta waggaa itti aantuu ta ati tarii dalagdu hunda dadatti dhuftuun nyaattu guyyaa Arafaa kana badhaasa guddicha kan argatta. Yawmu Arafaa liman carafa. Yawmu Arafaa liman khayrahu carafa. Yawmu Arafaa وهو لمن فضله عرفه. يوم عرفه لمن عرفه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.